السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوم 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 دخيسنو akka jirtan nagee keessanii fayyaadha baga nagaan dhuftan arraantana keessummaa keenya akkuma isin himattan king of tiktok jaaniin akkasumatti immoo aktara keenya guddaadha badoo papa waliin sagantaa ajaa'ibaa dabarsina so hundi keessanuu hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaan afeerraa keenya sagaleen keenya dhaga'amami nabil keef anaa dura seedee takka duran seenne bareeddu ame koila Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bado okay. Jirtu oromummaa ahlan beeku welcome bagina gaan dhuftan hundi keessanuu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleenti yani dhaga'amami mi dhaga'amami okay. Waalaikum salam warahmatullah. Waalaikum salam warahmatullah. Waalaikum salam Hanan Naili Mahir Baba. Waalaikum salam hundi keessanuu arra akkam isaabteedha qoqni yani jiraami ofi ko ni jiraam qoqni mamme Ahmad ahle mamme sagaleeti jechee kana godha ayyee gutak bado papaanis dhufee jira ni dhaga'ama okay galatoomi anaan tufa badoo rafee jira sagantaan tana anaaf dabarsii dhufee jira badoo ni rafne okay gaafiin badoo dhaabate raalaan di ulfaatii dhumarratti gaa badoo ibsuu Ahmad ibsuu kiyya baga nagaa dhufte gaafii badoodhaa tadhumaa takka ni ulfaatii badoo rabbi si agargaa rasmaanuu warri manaan dhaggeeffadhaa gutakka Mu'az Amanawi baga nagaa dhufte okay badoonis dhufee jira na dhaggeeffadhaa warra manaa maal ni beeytanii bika mallattoo gaafii sanitti laal koomantii irratti hin bareessinaa gaafii teessa yeroon jee koomantii irratti hin bareessinaa maaliif ta koomantiidhaa hin argoon yeroon ifiin carraa warra manaatii kannee bika mallattoo gaafii saniin baasa waan ta'eef bika sanitti gaafii teessan hirkachuu ni dandeessanii naman gaafii isaanii takka baase immoo lammaffaa maaliif gaafii tiyyan baasiin jettanii koomachuu hin dandeessan sababnis oggu takka isinii baasetiin jira. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abdee jaakettaa hana jijjiirii koomantii dhufi mul'attu koomantii akka barbaaddaati muuyee waalaikum salaam warahmatullah okay waalaikum salaam ayyuu nam shantama irratti sagantaan eegallaa okay nam shantama seenee jira badoo onne erkaayyee namni badoo jettan badoo aralaal dubbiin jajjabduu sagantaanii sagantaa bareedduudha inshaallah dafa onne erkaa namni badoo naaseenuu jettan dafa akkamis himattan keessummaa akkamis himattan onne diimtuu magarroo diimtuu waalaikum salaam subayyaa diimtuu magarroo diimtuu bum jeetiin jira nama dura seene san shugutii mataa keessa dheetiin jira okay onne beekuun erkee jira takka Amira nke koromummaa appil mootimaanti merkite bareeddu nabirin jiru remote Waalaikum salam warahmatullah. Waalaikum salam abbaa jaamboo okay onne erku jirtanii galatoomaa olneynaa badoo papa badoo mattu badoo sen otikka sibona badoo bum badoon dhufee jira warri onne erkitanii hundi keessanii galatoomaa Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Warri amma seenaa jirtanillee baga nagaan dhuftan Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Arra rappara sagaleen qeerra rakkoo qabaa bilis mataa keenurraa deebisii maal laalu feeta rifeensa kiyyarraa okay badoo sagaleen tiyya sirriin dhaga'amami ni dhaga'amti tiyyoo siif dhaga'amti ni dhaga'amti tanteetilleen
Okay, sagantaa eegaluuf deeblaagaa har'a sagantaan keenya keessummaan keenya akkuma beektan king of tiktok jedhaniin akkasumas nama dhugaa rabbiitiin isin jaa wallahi yoon fi diraamaa kaleessaan asirra gadhiisee jiraate san namni ilaalee laalaala diraamaa haalaan bareedaati wallahi haalaan paartiin itti fufaa achirrattu itti fufa jee jira. So sanifu arraan tana badoo asitti irra deemnee geggeessinaa inshallah duraan dursee egaa sagantaa tiyya asitti hayaana jettee na hayyamtee sagantaa tana irratti hirmaachuu keetiif hedduu takka galatoomi isin jaa bakkantaa ol ka'ee koofiyyaa tiyya firraa fuudhee gasii jeetii si galatafachuu barbaada. Gama sagantaa badoon amma dura gaa maqaa isaatii fi bakka itti dhalte hunda himee ture misa moo irra isin adeebu ni barbaaddani ayyee gaa badoo maqaa keetii fi bakka itti dhalattee eessatti akka baratte badoon amma hoo eessaa akka jiraattu gabaabseete akka himtuuf si gaafadha. Okay, duraan dursee galatoomii abdii khiyya. Anillee maqaan khiyya badhaasoo Abdulaziz naan jedhani garuu sooshaal miidiyaa irratti badoo paapaan na beekani. Warra galamsooti amma afaan jiraallu Ijipti magaalaa Kaayiroo biyya callaafaatti jiraama. Biyya lajala inchikini akkuma silaansi jedhe. Okay, ayyeen cinku namaa ture huntana na dhaammatee istorii gubbatti kaayatiin badoo irra deemlaa jallaadhi. Hawa suutu bagaafii irraatti keessi raajjaadhi. Hayyee jee fudhatee jira. Okay, badoo kiyya gaafiin itti aantu irraan tana direct ma deemnaa. Mee badoon iskuula callaan hin baranne naan jaa badoo iskuula hin baranne. Dhugaa lama kijiba dubbiitu. Callaan ni beektaa yoo nuwaafne. Akka nu deebistu barbaanna gaa badoon baratee jira iskuula. Yoo ka baratte taate baradde itti confidence hin deebisu yookiin akkuma callaan jee barannee baratte hanga meeqaa barate ayyee badoon yoo ka baratu ta'e. Badoon ni caarame. Aga kudhanii baratee garuu akka tasaa kudha irratti maatirii kanaa fudhatu deemu gaafa san barbaadamuun ture sababa sanii bisee beeku. Wow, okay. Badoo dhaggee kudhanii barateeti akkasitti deemee badoo haqa rabbi jechuun silallee egaa nuuf kijibuu hin dandeessu an waan hunda qoradheetiin jira badoo gaafa barattu san ammaan tanaati gaafa barattu san haala ooltamoo pereedii jaanuu barattee baata. Osoo hin kijibin. Barumsa rakkaltii hin beeku wallahi abdee barumsa irratti abaaroo roonaa biyyaa. Jaalala warri si beeku kijibinii jaalala laal. Ninoo ifaa jiru. Meenja. Kijibinii yoo jiru ifaa jiru badoo kijibinii kunoo. Wallahi bra dhagee abdee. Waalaikum salaam warahmatullah. Wallahi barumsa irra qalbiin beeku gaafa sumaa'u. Okay. Badoon barumsa irra qalbiin beeku joo jira gaa Allah wala warri si beeku garuun kijibin joo jiranii. Mee badoo okay gaafa barattu san jechuun silallettu gaa anamma gaafan baradhu barsiistuun teenya baayoloojii akka malee bareeddii. Badoon barsiistuu qofa jaalataa jaan gaafa barattu san badoo dhugaadha wadda kun. Harreen yoo jolte qabdi. No. Yeroo san. Barsiistuu gaafa. Waalaikum salaam warahmatullah. Barsiistuu baayoloojii akkaan jaalatta jaan baayoloojii tana fa'aa hedduu jaalatta jaan. Barsaa baayoloojii dhiira baay'isuu. Dhalaan ta'a. Maasuma istanii nu barsiiste. Sanumaatti kun ture malee. Bedola, no sirritti hin beekaa jaalalas jala. Okay. Badoo gaa akkuma dhageessa kala. Okay. Gaafiin itti aantu badoon carcarbaa'in keessaa eenyu haalaan aktiingii jechuun si malee aktiingii eenyu haalaan danda'a carcarbaa'in keessaa badoo malee jechuudha. Gama carcarbaa'in itti jira barra. Aktiingiin beetee wal dhabdi abdee khiyya. Aktiingii namu yaa namu waan irratti kan namee irratti amma sirriitti dalaga.
Ispeeshaalii callaa. Karaktara. Okay. Karaktera irratti kan namni irratti namu karaktera isaa gabbu'ee sirriitti waan dalaguuf jecha sirruma dalagaa hundinuu. Okay. Gama akkamitti gama carcarbaan seentee fi kana amma dura waan si gaafadheen sa'aasaniif irraa dhiisee garuu warran dhaga'iniif irran deebi'a. Badoon osoo carcarbaan hin eegalin dura diraamaa yookiin waan akka fanii dalaguu turte moo carcarbaan uma eegalee itti seente? Asitti moo biyyatti? No, eefa carcarbaan hundeeffame. Oh, duraan umarraa biyyatti daleessa ture. Biyyatti waan akka waltajjii irratti fa'aa akka waan tiyaatiraa godhanii fa'aa ni qopheessanii san irratti hirmaachuun ture. Garuu asitti viidiyoo carcarvaa'een osoo hundaa'in dura diraamaa gaafa sana chaanaalli akka baay'inatti beekamee dalagamullee hin jiru ture. Akka baay'ina gabaabaa goonee garuu feesbuuk irra maxxansu ture viidiyoodhaan. Arkuun ture. Carcarvaa'een haa dhufe. Carcarvaa'een dhufnaan immoo nuti walumaan hundeessine yaana callaa taane ijoolleen isin jirti ijoolleen biraatis nama 45 turre gaafa sana. Akkasitti hundeeffamee akkasitti illee hundeessite gaafa sana. Badoo viidiyoo keessan qaatii fi callaa keessaa viidiyoo carraan kee arraa dhiu joosan deemtu laaleetii ture. Bee viidiyoo san hedduu takka tolaa yoon hin dandeessi jalaan qabaa asumaa wajji jennaa carraan kee arraa atiitu ture jaa asii jalaan qaba deebitti fufi. Maaliif lamni hedduu feesbuuk irratti hin beekaanu viidiyoo san. Okay, viidiyoon sun ammoo waggaa ja'a turan isaa waggaa ja'a. Waggaa shan. Na jalaa qabdaa? Jalaa qaba edeef. Ta callaan gosa na jalaa qabu gaafa akkasii. Akka callaa ta'etti qaba. Ayyee. Ittuf. Ijaazaa dhufteeti kararraa jirti. Ayyee. Olka'ii diimsa kana kararraa guurii. Aye, gampi terdu alarna eida. Aye, olsente amo sirai pita. Radisi. Diu. Salah radisi. Diu. Sanaf dir radisi. Ayo. Diramal isari kuyo khalal tenta de. Ijaza dufte kararra jirti ogudi je chalan. Diu ja. Olsente ammoo sirraa fixa salarra dhiisi diu maaliif gaafa sana ijaazaa buusuuf turanisaa. Okay. Gaafiin itti aantu carcarbaa'in maatii carcarbaa'in keessaa aktii irratti yookiin kaarektara kan nama irratti yeroo hunda eenyutu dadhabaadhaa jetti gaafiin. Eenyuun? Kaarektara kan nama keessaa maatii carcarbaa'in keessaa eenyutu dadhabaadha yookiin kaarektara san sirriitti hin daleenne. Walaayi. Abdi jo carcarvaa'in irratti diraamaa hundaa'uu halaal taate kaarakterri darajaa olirraa haa qabaatu malee namuu gahee mataa isaadhaa yeroo itti kennametti jaalatee osoo hin ta'in dirqama ba'a. Seegalee hundi isaanii dirqama isaanii ba'an kaarakterri namni akkasii gaggabee dalagu jiru sirriitti hojjetan isaan hundaa'uu ni dinqisiifadhaa walaa isumaanu. Okay. Deebisaan isin deebisitti gaafiin itti aantu mee badoon viidiyoo hangaarraa daleeyde keessaa jaa. Kam akkaan jaalatta yookiin TikTok osoo hin ta'in YouTube keessaa diraamaa kam yookiin haati hedduu jaalattu hanga ammatti. Waalaikum salaam warahmatullah. Diraamaa hedduu jaaladha. Laman hedduu jaaladha. Lamaan. Tokko dubartiin imaanaa rabbiiti fajoo tokko dubartiin imaanaadha fajoo sanii fi Power of Woman paartiiwwan hojii nama itti Okay. Gaafiin itti aantu osoo ni fi carcarvaa'in keessaa nama tokko haa ari'amu siin jaani. Saadde iristu osoo ni fi carcarvaa'in keessaa namni tokko haa ari'amu siin jaani. Eenyu akka ari'amu feeta si dabalatee? Waalaikum salaam. Duniyaa. Bagani gaaldoti. Wallahi abdiin aga ammatti ni yaade jiru. Fuulduratti garuu badii isaaniidhaa warra laalleedha. Dirqama namni tokko ari'amuu qaba. Maatii carcarvaa'in keessaa si dabalatee eenyu akka ari'amu ayyamta. United Oromiyaa akkaamu welcome. Ana. Si. Ana. Laal dafee of baasee jechuudha. Saayibban isaa waan hedduu jaallatuuf. Okay. Gaafiin itti aantu. Badoon
yuutuubara yoo siin jenne feetamoo yookiin tiktookara yoo siin jenne feeta yookiin badoon eessatti kan yaa'amu tiktookaraan immoo yuutuubaraan lamaan keessaa kamii yaa'amtame? YouTuber yoo ta'e na wayya garuu akka beekti. Gaafiin qabaa. Okay, gaafadhu duniyaa. Gaafii gaafadhuu ni dandeessaa. Duniyaa ani beektaami? Artistii Duniyaa Dirree haadha Haniidaa. Duniyaa Maamaggaa Dirreewutti. Gaafiin qabaatu jirti. Okay, gaafadhu duniyaa. Okay, gaafiin itti aantu. Viidiyoo bareedaan TikTok irratti ati akkaan dalaydee hanga ammaa ka jaalattu TikTok irratti viidiyoo kami? Haati hedduu jaalattu. Challenge yaa caaludha san. Speech yaa caaludha ka jecha yaa caaludha tokko yaadate. Oh, Naftaniyaan Diina Oromooti. Waaw. Nin laaleetiin jira viidiyoo san hedduun jaaladha. Hedduu bareedaadha. Okay. Gaafiin itti aantu maal jetti seetee Oromoota keessaa jechuudha. Oromoo TikTok keessaa nama akkaan aktiingii sirriitti godhettee laaltu yookiin namni ati akkaan dinqisiifattu. Badoo malee eenyu dame? TikTok kana keessa beekte akkuma warri si gammachiisu jirutti warri si aarsu illee jiraaf ta'e. Garuu namni dinqisiifadhu Jaalfadiil tokko. Fadiil? Jaalfadiil maraataa sana hedduun dinqisiifadhaan. Maraatummaa isaa sun naa taa'u. Fadiil yoo jala ni jiramu jiru hin beeku. Okay. Gaafiin itti aantu. Badoon TikTokii fi Instagram keessaa jechuun kam akkaan jaalatta TikTok yookiin Instagram keessaa mee? Badoo fi mucaa sagalee gaafa dabarsu. Duraan TikTok. Ammoo? Amma garuu Instagram. Bakka olayirra bakka bum diu warra TikTok isin dheetii jira irratti dha. Badoon Instagram jaalatee jira TikTok isee jira jechuudha. Isin hundi dhiisuu qabdan. Badoo fi mucaa sagalee jaafar dabarsu eemaan jechuudha. Okay, duniyaa waan sin jettee fuulduraaf artii Oromootiif kaayyoon isaa yookiin karoorri isaa maali naaf haa ibsu? Artii Oromooti. Karoorri yookiin garuu jireenya baqaatii hojii xiqqoo haa wal qabatu malee karoorri kiyya guddaadha biraa fi fo'anaa fi callaadha hojii karoorri kiyya guddaadha waa'ee diraamaa irratti. Diraamaan aartiin Oromoodhaa keessaafu Habashaan dorgommii bira kuttee warra ollaa keenyaa fa'aa Naayijiriyaa Wuud even haga wuudoota gurguddatti jechuudha. Akka dorgomtutti sadarkaa sanitti akka deemtu osoo naaf mijaa osoo naaf oofamte akkasitti hedduu natti tola. Fuulduratti abboota Oromoo osoo hin taane daangaa ceenee akka dorgomnutti yaaduu barbaada. Isiniif bakka ni geessan jechuudha yaada. Okay, gaba TikTok fi Instagram jira. Hayyee badoon koomantii hanga ammaa TikTok irra si kennamte keessaa koomantiin haalaan si aarsise koomantii tan. Ammoo sun ta'in amma waan fedhe yoo jaanu naaru gaafa duraa garuu waan ajaa'ibsu TikTok kanarratti wanni ati daleedu waan biraa koomantiin kennamtu waan biraa. Gaafa dura koomantii TikTok banadhee dalagee tokko fa'aa challenge fanii galee challenge fanii hoggan dalagu. Fanii waan biraatiin dalagee alaatuun dhufaniitu waan takka jecha malee gaalla naan jaa. Gaafa sani beeka amma dhiise amma numa maqaa kiyyaa jiitiin fi amma gaafa san balbalii dichii gara galtee kan ta'e goota baraa dhufe. Takkitii isa qofa gaafa nama goota kan arsine koomantii. Okay. Badoon Instagram duraan TikTok filataa amma Instagram. Okay, badoon efa Instagram irra dhufe yookiin Instagram kana efa seenuu eegalee eenyu akkaan dinqisiifataa jetti gaafin. Dhiira keessaa isaa ta'u dhalaa keessaa isaa ta'u. Maayitee abdee. Dhiira keessaa isaa ta'u dhalaa keessaa isaa ta'u Instagram irraa badoon eenyu akkaan dinqisiifataa. Instagram irraa nama lama dinqisiifadha. Saala lachuu keessaa jechuudha. Takka dasii caffee aananiiti.
Tokko garuu bakka wala inni bakka bula buutudha. Tokko si yaabde. Walaa dhugaa dubbachuuf garuu wanti jira osoo hin ta'in iddoo si bara TikTok irratti tattaaffii natti gootu ture isaa jawaadhu. TikTok irratti hin jeen gaa Instagram irratti jeen TikTok hin fayyadama. Instagram abuu si TikTok afaan na haye godhatti. Instagram jechuudha yaa. Okay. Dubra baay'ees jaalatuun harkaa jira fuulduraaf jaartii biraa fuudhuu hawwii ni qabdaa'ee jaa United Oromiyaan. Okay. Hiikamu jira gaafii teessan bikka mallattoo gaafii sanitti erkuun dagatinaa isiniif hin baasaa. Efan gaafii tiyya fixadhee. Okay, gaafii itti aantu maal jetti seete? Badoo gaafiilee sana jetteeti yookiin immoo lakki een harka mirgaati yoo jette harka mirgaati wajjin ol qabdaa lakki yoo jette immoo harka bitaati wajjin ol qabdaa jechuudha. Walii gallee een harka mirgaati lakkiin immoo harka bitaatiin lakki jettaa jechuudha. Okay, gaafiin dura dhaggeeffadhaa warri manaan dhufeessanuu gaafiin tun haqa kijiba yookiin dhugaa waa'ee dalagee adda dhugaastudha. Gaafiin duraa maal jetti? Osoon haajaaf deemuu dhalaa bareedduu takka kararratti argee yaadaan ishii jala deemee dhaluma san jala kutee haajaati jedhiiseen hin beekaa. Lakkiin bitee itteem isa? Lakkiin bita. Bita balbaasee maa balta? Okay. Laal dhaggeeffannaa hundi keessanuu gaafii namni kijibuu danda'u baloo irraatti laa dhugufa dhugaa hundaa jechuudha. Okay, gaafiin itti aantu. Dubartii takka gandi amaanaa natti kennee amaanaa san cabsee ishii xabbaseen hin beeka. Maali biraa maa hofanta? Dirqama mirga baasuu qaba. No, haqee buukeetu laate itti fufi. Okay, dhaggeeffannaa gaafii sadaffallee haa jettu. Mul'atu biraa yeroo akka biyya kamatti baasu jiru. Amma maaliin baasu jira lamaan san? Mirga baasu jirta. Jechuudha mirga. Aboo bitan baasu jira. Wallahi laa. Akkam? Balaataa akkanaa liis baloo mirga baasu jirta. Wallahi ayyaa amartii ilaale harka kamitti kaatan amartii harka bitaatii? No, dhaggeeffadhu warri manaa badoon harka mirgaa baasu jira moo harka bitaa baasu jira? Walaa wanni akkana jaamu jiru. Amurteessan. Ayyaa warri manaa badoon mirga baasu jira moo bita baasu jira? Okay, ayyaa dhaggeeffadhu atuu siifin. Amartiin harkatam jette amartiin harkatam jirre mee harka akkana godhe? Onoo harka bitarra jirti wallahi. Ati leen adda baafadhu laa mirga dhaggeeffadhu mirga bita. Wanni akkana jaamu jiru. Kunoo mirga baasu jira jaan kunoo mirga baasu jira jaan. Mirga wallahi bitan baasu. Mirga baasu jira. Mirga baasu jirti. Sin dhageenye. Okay, yoo kasi argaa. Dubartii bareedduu gartee ergaa dhiistee jala deemtee jirta. Mirga baase. Kunoo mirga bita nam takka qofaa jeelaa hundi mirga jiran. Hundi nama lama bita kunoo mirga. Asuma nu shawwaddaati silaa. Wallahi beeka umani ayyaa to'a amma fadda baafadhu ayyee. Mirga kami mirga kami. Unoo mirga biraa unoo bara konfiis na goote harka kiyya. Kana eegaa biraa. Ayyee mirga harka dhiisitii fi lakkii wajjin nu baasi afaanillee hojjechaa eenyu shawwaddaa miti. Afaanillee yookiin lakkii hojjechaa nu ibsi. Okay. Ummaa tiyya jalaa maallaqa hateen hin beeka. Ayyee. Jaalallee saahiba kiyyaa wayi silaa osoo tiyya taatee jee hawween hin beeka. Lucky. Okay. Dubartiidhaaf nambara kiyya nin kannaaf jee nambara feekaa yookiin nambara kijibaa kanneef hin beeka. Lucky. Okay. Gaafii jaalalaa gaafadhee noo jaameen hin beeka. Okay. Silkii jaalallee tiyyaa osoo ishiin nan arkin jechuu
duubaa banee mistira ishii ilaaleen hin beeka. Dirqama baratee Bola chaarjira fada. Irra dhaabu jira. Gutak. Okay. Difama. Je jira. Okay. Gaafiin itti aantu. Awoo nama si himatuutu jira. Kaamu eenyu himatan? Okay, gaafiin itti aantu. Yeroo takkatti jaalallee lama walirratti qabadhee yookiin xabbaseen hin beeka. Harkaa wajjin nu baasi. Harkaa wajjin nu baasi. Oguu jettee harka mirgaa wajjin baasna gaa. Lakki oguu jettee harka bitaati wajjin nu baasi. Harkaa fi sagalee walirratti. Okay, maayiti irratti bigaafii. Yeroo takkatti jaalallee lama qabadhee yookiin xabbaseen hin beeka walirratti. Lakki aboon damiina. Lakki hayyee. Dubartii umriin narra guddoo xabbaseen hin beeka. Tanafaa lakki jeeti. Sirrii. Iya tabii. Hayyee. Okay, nama ajjeesuuf yaaleen hin beeka. Wallabdi gabraa gaafiin tun nama ajjeesuuf. Itti adeemu. No. Lakki boo. Okay. TikTok duraala 2,000 yoo naa kannan nin gurgura. Lakki. Badoon. Duraala meeqa ma baafte? Duraala meeqa? Duraala 2,000. Aboo sirriitti. Dhibba lamaa jitee seera. Aye. Okay, ni gurgura badoon duraala 2,000 jechuudha. Okay, gama gaafii sakandii 5tti osoo hin dabarreen jidduun gaafii manaatiin baasaan obsi. Gaafii manaa maal jetti? Haadha manaa keetii gaafa jaalala dhiyeessiteef miseejii immoo fuula dura dhaabbatteeti itti himattee deebisaan maali? Bilbila itti himatte. Okay, gaafiin itti aantu maal jetti? Jaalallee ni qabaayii mee naa gaafadhu. Jaalallee ni qabaa mee naa gaafadhu. Jaalallee bira kutee haadha manaatiin qaba. Okay. Gaafiin itti aantu. Badoo kiyya galfireendi yookiin jaartii ni qabdaayii galatoomii baay'een si dinqisiifadha. Deebisee barbara. Ni qabra. Gaafiin walumaa fakkaatti. Okay. Hedduu galatoomii jennee Hedduu galatoomii. YouTube keetii irratti diraamaa Abbaa Dibichoo maaliif dhiistaa? Haaluma jireenyaa tokko tokkotu isaanii wal qixxeessu jira. Hindiifne garuu namni dhiisee guutumaa guutuutti YouTube irraa baasii galee hindiifne dhiyootti ittiin deebi'ee ittiin jedhamu inshaallah. Hin dhiisne. Badoo ani yeroo dheeraadhaaf waan Aliyaa maal? Aliyaa waan galfireendi ta'e taatee jedhaa ture. Garuu maaliif isii hin fuudhin? Okay. Waan waliin beeytanii jira. Okay, ayyee. Badoo. Okay, Aliyaa maaliif hin fuudhinii gaafii gaafatamte? Namni hojii dalagu hundinuu rileeshina jaalalaa qofan qabu sii galee. Namni hojii dalagu rileeshina sanarummaa jira, obbolummaa jira. So, Aliyaa duraan hangalfeenii qabaachuu ture saniif. Gaafii itti asii deebitee jirti. Okay. Gaafii itti aantuun baasaa. Qaama kee irraa bakka takka muri yoo siin jaamme bakka tam muruu hayyamtaa. Bakka takka muruu yoo siin jaamme. Dabba. Eessa biraa? Awwa dhageessanii dhaga'uu jirtanii. Okay. Dhageessanii jirtanii gurra isicha lau. Okay. Badoo jaalaltis qabdee ni beeyti. Ana. Bra, jaartii dirqina fuudhamu. Okay.
Gaafii malaati deebisuu dirqama. Okay. Gaafiin itti aantu maaliin baasa seete? Ibsuu fi obsee. Ibsuu fi obsee ni beektaami? Yuutubaroota ijoollee Oromoodha. Ibsuu obsee. Eessa jira? Ta Naayiroobii jiran ibsuu fi obsee. Badoo kiyya galfireentii yookiin jaartii qabdaa galatoomii baay'een si dinqisiifadha. Gaafuma wal fakkaattudha. Gaafuma reefu si gaafachuu turanii. Yaa. Jaalala qofa gaafiin maal yaa? Dogoggoraa dhibbaateedha. Okay. Ganda keenyatti dabbaa waan bishaan itti qicatanii ganda keessanitti maal jedhama dabbaa jechuun? Gaafiidha. Kaamiloo gaafii bareeddu gaafatte. Deebisiif. Dhiifa muulaa dhadhaamu jiru biraa dhufe. Okay. Gaafii biraa laal gaafii sammuu nama nyaattu gaafadha. Anaatu isin hin jeemi sammuu nyaachuu feetan gaafii sammuu nama nyaattu gaafadha. Gaafii jaalalaa maal maalii irra dhiisaa birraa. Laal fi tala oggu takka deebisa. Yoon fi sammuu nyaatu feetan gaafii jajjabduu gaafadha. Nama 444 akkanaa jira. Badoon hedduun dinqisiifadha. Viidiyoo Ali Birraa irratti TikTok dalagee badoo qaama keetirraa eessa jaalattaa? Okay. Gaafii United Oromiyaa deebisi. Takaamiloo. Biyya teenyatti dabbaa waan bishaan itti qicatanii. Kaamiloon beekaa akka nuti kanaa isa beekaa. Gaafii isaa deebisiisu. Agabu. Waalaikum salaam warahmatullah. Ayyee wallaan qabu. Duniyaa gaafiin teessii deebite. Deebisi deebi. United Oromiyaa. Qaama fayyarraa. Siyoo murannaa tola. No, okay, ayyee dhiis biraas siqutaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaam warahmatullahi. Gaafiin biraa. Badoo yeroo kaayiroo dhuftu dura maaltu si mudate? Osoo wakkoduuf baate gaafa wakkoduuf baate. Biyya tanatti maaltu nama mudata? Biyya tana beektee mudannoo nama mudatu wal fakkaataadha. Asillee dhagahuun ooltu. Guyyaa tokko osoo hin deemu jiru. Arabootii sana ni beekta. Osoo harkaan mootee bareedaa ture. Motoraan deemu jiran. Motoraan osoo deemu jiraniiti. Anaaf mucaa hiriyaa kiyyaa tokko deemu jira. Wal cinaa akkana deemu jira laabdee. Akkana achuu deemu jira. Osoo achi deemu jirruuti motoraan akkana gamanaas dhufeeti. As keessa mucaa wali deemu jira. Biyya hin beeku sii galee anu. Hin beeku biyya. As keessa mucaa gadaan akkana deemu ture. Gara galee gamana qajeelee mucaa. Baara gaarii gara. Abu biraa deemu laa yaa deemu ishee gamana gara. Arabni biyya sanatti sii galee si cinqaa. Osoo deemtu baay'ee hin beektu si biraa kuma tolu baasidha. Okay. Badoo bareedduun carcar dawaa mataatiin dhugamoo na jaalattaa yoo siin jettee lubbuu tiyya na baraaruu ni dandeessaahi. Yoo maal jettee? Dawaa kiniin dawaa nama jeessaniin dhugamoo na jaalattaa yoo siin jettee gaafii si deessite lubbuu tiyya baraaruu ni dandeessaahi siin jette. Waalaikum salaam. Yoo ifa ajjeesee itti moo yoo maraatti? Yoo dawaa ifa ajjeesu nama ajjeesu. Kana lubbuun maal dabarsitu ittiin dhiisnu lubbuun dabarsinii ishiin. Sariifuu lubbuu ishii ni baraartaa jechuudha. Lubbuu ishii baraarsu garuu mariidhaan barbaachisa waan ta'eef yaa lubbuu nama baraartu. Lubbuu wayitamaa. Okay, gaafii ni baasa gaafii teessan noof saakku takka.
Mee gaafii eenyuti? Gaafa biyya jirtu badoo daabboo hawwituu meeqatti bittee? Gaafa jiru daabboon gaafa sammee kana beektaa? Abbaan lama qarshiidha. Abbaan lama Amma qarshii. meeqa? Abbaa afur moo abbaa lama? Abbaa lama bootis zamana dargii seete amma abbatan abba. Okay. Ayyee hoggu takka na obsaa warri manaa gaafii xiyyattiin achi dabraa. Badoo daftee naa deebista gaafiilee tanaa. Warri manaa gaafii hirkachuu ni dandeessan hangasuu. Okay. Nama lama kadhabuu hin dandeenye naa maqaa isaanii. Abbaa kiyyaa fi obboleessa kiyya. Abbaa keetii obboleessa kee. Nama lama kaatee akkaan jibbitu. Nama lama kan jibbu moo? Taayee Danda'aatii fi Qaalicha Farrisaa waan ta'an yaaboo. Hangaasaa Abdullaa irratti dalageessa. Okay. Badoo osoo rafuu jirtuu callaan dhufee jaddaan dhufee siin jee maal wanni dura gootu? Innuu jaddaalii bara. Ina mormaa jaalladha. Diraamaa nuti diraamaa irratti akkuma hundumaa osoo jiru ta'e laayifii dhugaarrattis keessatti tokko firaantii irratti ni dalagaa si galee ina mormaa noo nagarii dhugaas yoo ta'e. Okay. Badoo maallaqa hanga feete gaafattee siif kan nama yoo siin jaan maallaqa hanga feete gaafadhu siif kan nama yoo siin jaan maallaqa meeqa gaafachuu barbaadda? Dafii nu deebisi. Miliyoona 100 takka. Miliyoona 100 takka. Maa bareeda. Dooraa lama qarshii. Dooraa lama qarshii. Daanaa maal taate ayi. Okay. Okay, yono gaafii itti aantu waa jettee gaafa barattu san mana barumsatti saabjektii kam akkaan jibbuu turte? Sabjektiin akkaan jibbuu ture fiiziksiidha. Sabjektii sanis barsiisaa sanis jibbuu ture gaafa san. Hayyee badoo osoo biyya bulchi jaanii biyya si kennanii itti aanaa kan ka'e eenyu goota? Kun beekamaa meetis callaa maal taate. Awwa callaa si duuba biyya gurguraa waan odii si gaafa. Mee callaa osoo itti aanaa ka'e goote maal faadha wanni inni dalagdee fakkeenyaaf? Inni dalagu maybe anumaa fi biyya sanuu qabdii haa ittiin yaada inni dhugaadha garuu hakachiiseeti meeqe. Hakachiiseeti. Mee badoo callaan osoo aangoo itti kennanii guyyuu wanni inni nyaatu maali? Osoo aangoo qabaate. Amal gitu wallahi. Ini aja malah itu yang bisa malah itu yang. No. Davis. Gabi. Rusuh pada ini rusuh. dia tahu tu jalan tu dia baga. Udah bisa. Okay. Okay. Badoo wanni ati osoo haalaan jibbituu goote maali? Wanni ati osoo haalaan jibbituu gootu maali? Godhee ture moo godhu? Gootu. Yeroo takka yeroo yookiin yeroo hedduu wanni ati osoo hin feene gootu. Osoo hin feene godhu maali? Hin jiru boo abdee. Waan hin feene hin godhu. Hin gootu waan hin feene. Hin godhu waan hin feene. Badoo osoo taayee wajjin mana tokkotti si hidhanii maal gootamee yookiin maal jettaan? Dafii deebisi. Firraa dabachiisuuf hin citaa dura haa gabaan biraan godhu jiru biraa. Arricha lafa qabuudhaaf dirqama citaa si fayyisa sii galee. Firii taayee. Okay. Badoo osoo rabbi jannata sii kenne wanni ati dura jannata keessatti gootu maali? Wanni dura jannata keessa godhu moo? Ayni maal jedhe? Abdii. Osoo rabbi jannata sii kenne gartee
jannata keessatti wanti ati dura gootu maali? Oguu jannata seenu. Waanuma inni irraa asitti na dhorkisaa hin achitti hin harkata beekee bashbashi waan ta'eef. Dura sanumarraa ni gara. Ai badoo, okay. Warri malaadhaa gaafii teessalli baasaa roobsaa takka gaafii bikka duwwaa takka godhee guuteetiin gaafii teessan baasee sabboota gaafii biraa kanna. Okay. Dhaggeeffadhu badoo gaafii tana. Badoon qaadhimaa qaba yoo jennee badoon qaadhimaa qaba jennee qaadhimaan isaa biran jirtu yookiin biyya biraa jirti yoo jennee ifa baas qaadhimaa hin qabu jennee maal jennaan? Irra deebimee? Badoon qaadhimaa qabaa garuu bira hin jirtu yookiin qaadhimaan irraa fagoo jirti yoo jenne ifa baas immoo qaadhimaa hin qabu jennee bakka duwwaa maal jennaan? Ifa baas bira jirti jennaan isa maal jennaan? as bira jirti bira jirti isa. Okay. Bira jirti jennaan. Badoon ilmoo isaa ispoortii akka daleeduuf jaalata yookiin ilmoo oggoo argate ilmoo ispoortii daleeduu jaalata yoo jenne callaan ilmoo daash jaalata. Maal ilmoo Ay, moge. osoo kijibiritti deebista gaafii. Badoon ilmoo ispoortii daleetu jaalata yookiin ilmoo sibiila kaasuu jaalata yoo jenne callaa ilmoo maal jaalata? Ilmoo maal gootuuf jaalata? Bakka duwwaa. Ilmoo jiima haastu man jiima wallatti isi jiima haastu gabra hayawaal taate ispoortii ta'e. Oi callaa bakka jiru fageenya oi callaa yaa eessuma jirtu? Jiima jaalata jiru dhaggeeffannaa ta'e callaan ilmoo jiima jaalataa ilmoo jiima haastuuf callaa itti roorrisee jira. Okay. Okay, baloo. Wallahi kun akkatti bidura laale akkatti nama balchiisa. Gootee callaa waliin. No badoo qofan godhe callaa qofatti isin godha. Sabboota garuu isaan lamaanuu inshallah walirratti isin fida. Badoo fi callaa walirratti dirqamanii dhufan. Okay. Jaartii biyyiitiin maqaa ishii Zinnaash yoo jenne jaartii Taayyeetiin bakka duwwaa maal jennaan? Dumaashiin eeguu ni beektaa? Inni Taayyee kan tokko yoo baleessu si galee gamsa kun harri. Firii dumaashiin eeguu. Dumaashiin eeguu jaalladhe. Adamuushiin eeguu. Oye, okay. Gaafii warra balaa isiniif baasaa. Awwa dumaashii jogoo wallahi Taayyeen dorgee dhidhiisu. Okay. Isaan hin ergaa fi dhidhiisu. Oye garaa kiyya. Okay, gaafii duniyaan ergitee jaartii tante si wajjin jirti yoo jiraanne yoo yookiin biyya biraa jiraattee warra meeqa isiin adda bahee jiraachuu danda'a? Duniyaa naaf hin galle jaartiin teessi wajjin jirti yookiin yoo hin jirre hoo biyya biraa jiraatte waggaa meeqa isiin adda baatee jiraachuu dandeessaa? Jaartiin dandee si bira jirti yoo si bira hin jiraanne garuu waggaa meeqaaf adda baatee ishiidhaan jiraachuu dandeessaa? Duniyaa maal seete? Waan akkanaaf asiin irra beeka jeetti yaada gaati nama artiitii wallee tuuni jaanii baraabdee. Gaaf tokko waliin nu fidaa jireenyi mijaa'ee munaa tata gatata jaanii boo'enta kan jirtu san wallee irrattu. Ni jirti. Gaafa rabbi jeegaa. Argota dhaggeeffadhaa warri jalaa dhaggeeffadhaa badoon irra callaa nin fida dirqamaan fida
Badoo waan irra jeeqan hunda dagatinaa jira. Guruu biyya moo obboleessa keenyaaf biyye abaaf deemtee turtu beeti. Okay. Badoo takkaa shabaabni si qabalee ni beekaa shabaabni suudiidhaa jechuudha. Abaan suudiin jira. Shabaabni kaayiroo. Abdii si qabatti. Ay, Suubii yaaduu Johan. I can't understand guys. Suuta dubbaddaadhaa. Akkam jechuudha. Egnee miti taane. So na qabalanii ni beekan. Dhiifama gaa. Okay, si qabalanii ni beekan. Gaafii biraata. Bisootiin natti hin haasin gaa biraa. Ayyeesitti kaasiti. Uummata hedduus jaalatu kanaaf jaalalatan ta'e jaalala isaanii akkamitti ibsitaa? Jaalala isaanii wallaahi dhugaadha. Yoo jechiin itti ibsadhu jiraate osoo ibsadhee natti tola. Garuu jechan isaanii ibsadhu kana jechan isaaf hordoftoota kiyya kanaaf ibsadhu fi jaalala kiyyaaf ibsadhu. Jecha kana barbaadee kitaabotan babbareedaa addunyaarra jira walii qabee keessaa walii qabadhee jechoota babbareedaa fidee agar ibsadhutti jechuma duraan jiruun ni fayyadamaa fi isin jaaladhaa galatoomaa jaal. Okay. Arabni hogguu qarshiis dhorkate san maal balleessiteetii qabaatii meeqaati hooyi gaafiin? Arabni hammeen biraa yoo maallaqa dhorkate? Beekan gaafii jaa. Gaafii si gaafate. Arabni hogguu qarshiis dhorkate san maal balleessiteeti? Qabaatii meeqaati hooyi? Okay, garuu waan kana meebi akka tasaa walirra dhufuu danda'a garuu hin beekne nama na gaafate. Dhugaadha guyyaa tokko abdii akkam ayyee itti fufu. Manni mana wanniiti mana fakkii kaasan. Mana fakkii kaasanii achiin dalaguu ture. Guyyaa tokko waan akka mi'aalee manaa ni beektaa mi'aa manaa jedhanii gixaageexi mana keessa fayyadaman kana. Mi'aalee manaa jedhanii. Birciqoon haga nagaa guddaa kana si galee guddaa kana hangaafasiin biyya tanaan dhufe. Dhufee barsanuu guyyaa 20 dalagadhee damooza fudhachuudhaaf guyyaa 6 qofaan naaf. Fuudhee anaa sadii jiru birciqoon guddaa haga nagaa geetiidhaaf mana keessa kaa'atan. Wal fuudhee inni dhiqaqiseen jiru lafaan fuudhatan. Afaan asxaa achi qabeenya afaan. Ingiliffaa haga nagaa guutuu kun guddaa barbaadaa Arabni biyya tanaa irra hedduun Ingiliffaa beekan. Diidan hayyee kanan jaan guyyaa 6 naaf na dhiisiidhaa bara. Ana indah kau, isan dah kau. Peran di sini. Oh iya. Okay. Aku dulu sampai sempurna mohon itu. Gaafiin koobatti sii dhufte badoo ifaa fi callaa kamirra jaalattaa? Oh. Ati yoo kana lamaan adda baaste aan beena. Ija bitaa ija mirgaati sana jechuun jaaladhaan. Ija bitaa ija mirgaati. Yaa rabbi. Okay. Aboo gaafii dhumtuun innaan illee qaba. Okay. Yoo akkasii bishaan darii malee jira. Hayyee. Egaa gaafii kana akka itti booruu jirta. Isin dhiisee halluu itti boorutti jira. Wallaahi har'a qoflaatee jira. Callaa fida callaa dhuguu qaba. Waan badoo dhiisoo godhe sabboodarra isaaf badoof callaa walirra finneeti gaafii addaa qopheessinaaf. Akka jettan. Okay. Gaafii tol jirtu. Okay. Gaafii tiyya baasii mucaa. Bareeddu gaafii tante ogguutu akkasii baaseeti jira. Warra garaan dhukkubee jira. Gaafa sibiila deettee haaluu. Okay. Gaafii ogguutu akka takkaniin gaafadhaa. Okay. Gaafii tiyya gaafadheetiin gaafii teessanii dabraatiin obsaa ogguutu akka. Okay. Badoo dhaggeeffadhu. Wanti kun
Gaafiin tun sittillee ulfaachuu dandeessi garuu akka jettee nama deebisuu qabda. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Okay, gaafiin maal jetti? Bineensa guddaa tokkotu jira jetti. Kan nama nyaatu. Bineensi kun nama nyaataa. Isin garuu nama afuri. Isin nama afur, bineensi kun nama nyaataa. Isin afuran ati callaa ifa baasii fi jaartii dandeetti. Isin afuran kanaa jira. Bineensi kun okay, dhaggeeffadhu gaafii dhala. Bineensi kun dirqama nama nyaataa, dirqama immoo nama takka kennuufii qabda. Saniifuu isin afuran keessaa ati maletti isaan sadan keessaa eenyu kennitaaf bineensa san dabaruudhaaf dirqama nama tokko kennamuufii qaba. Dirqama nama tokko kennamuu qaba. Dirqama kennamuu qaba. Gaafa inni callaa jee isin riikaddi daawwadhaa itti geessidha. Dafi. Maali? Gaafii keessarraa immoo ati na gaafate. Gaafii tiyya itti yaadeetiin baafadde laal itti yaadee. Eenyu akka nyaachisuufuu ni laallagaa. Jaartii isaati, ifa baasaayiba isaati, callaan saayiba isaati, bineensi nama tokko. No, ati si maleedha, isaan sadan keessaa. Akka amma fakkeenyaaf badhoom akkam godhuu deemanii beektanii callaan nu keessaa furdaadha jeetii callaa kan dhufadha. Waraabesni si haa nyaatu jaari. Kandi nam tokko fildi. Yoo dasi jee yoo callas fe'ise garuu an calluma kan naa dabadhu. Aan hin jenne callaa. Tanna yaa tokko. Abu bra abdii maali gaa abdii. Waa. Jitte akka aanu laallaa. Anaaf bineensa. Jiru firii callaa jaa warri manaa firii callaa jaa yoo inni callaa jee irra riikooddi naa godha bakka tan yoo inni callaa jee itti gaji. Khaddi taanaf tokko. Ifaa baasiif naqee akkasii deebisne gartaa. Boo gaafii kana an gaafatamee jiran kee yeroo akkana deebisuun irra dirqama ta'eetiin deebisee waan kana gaafii kana nama. Wallahi deebisuu kana osoo hin ta'in gama biratti saniifuu qiyyeessuun ni ulfaata. Himuun danda'u. Fayyaa akkamiin naa kanname ni beektaa? Nama afur naa kannaniiti dhalaa afur. Dhalaa takka obboleessii keessa godhan jee. Dhalaa takka wajji bultanaan jaan. Dhalaa takka ni ajjeestanaan jaan. Dhalaa takka immoo ni dhungattaanaan jaan. Dhalaa takka immoo ni fuutaanaan jaan. Dhalaa afurimii? Dhalaa afuranuu ummata na jajjabaa na fidan. Ummata na akka jaaladhu. Mee tam fuudheetiin tam ajjeesee gartee tam dhungadhee tamii wajji bula. Kun salphaadha biyyaarra. Salphaadha. Salphaadha wallahi. Aboo amma gaafii deebise anuu san deebiseetiin jira. Firii callaa jiru jira laa firii callaa. Firii baduu jechuu jira. Wallahi anaa jecha rifatu jiran kun firii baduu jechuu jiran. Yoo mana keessaa magantaan hin ta'u. Jiru namni akka kanniif bineensa saniif. Ayyee nama tokko kannaa sababa wajjin siima garuu haa. Ayyee. Farrisaa bara deemtu. Okay. Callaa qofan jeen deem. Callaa raatu kan ta'e biyyaa. Ayyee jee ammaaltu nana deem kan. Ayyee eenyu ta'e amma jaartii tiyya ifa baas callaa. Jaartii ta'e ifa baas callaa. Adda hundi isaanii amma riikardiirra godhatanii qophaa'anii haafuu. Ifaan kana maaliif naan jigaa? Dhaggeeffatu. Inni dhaggeeffatu. Dhaggeeffatu tura sababa.
Aye, sababa yodo. Callaan beena callaan beena wal beena wanti hundi ni beektaa miti. Ifaa wayya Aye, ifaan xiqqoo ni beektaa miti. Bineensa yoo fedhe hawulti jijjiira. oh ifa kadhe jira. Okay, ifa kadhe jira. Ragata isi. Ifan idif wa Laalaan gudu. Yuunaayitid Oromiyaa loluuf deema. Eh, eh. Yuunaayitid Oromiyaa loluuf laala. Jiddi. Yuunaayitid Oromiyaa gaa obboleessa ifaa. As jala jira Kamilo baga dhageesse gaa. Eegaa kuusa deemi. Obboleessa kee dabarsee kan bineensaaf baga dhageesse. Kamilo ni beektaa gabaas xiqqoo beektaa miti. Please, ayyee, okay. Gaafii itti aantutti si dabarsa Callaan xiqqoo dhaggeeffadhu. waan dalaguutu qaba. Okay. Ifa baat nyaaddamee jira. Okay, maallaqaas si barbaachisaa. Badoon jaartiin ta'e akkaan dhukkubdi yookiin akkaan dhukkubsatti. Maallaqaas si barbaachisaa. Maallaqa kana argachuuf immoo boosni kan kee sa'aati maallaqa barbaachisanitti namnichi ati bira daleeddu itti gaafatamaan kee maallaqa sana siifin kan laas hin jee garuu waan hin ansiin jee godhuu qabdaa sin jee. Okay, nin godhaati jaartii tan ta'e dirqama baraaruu qabda duwarraa. Waan jette san waan hin jee ni goota nin godhaa jettaan. Okay, mucaa adeera feetii ajjeesiisin jaa. Eenyu ajjeesi? Mucaa adeera feetii. Filima kana ilaaleetiin jira? Ayyee. Yoo inni mucaa adeera feetiin ajjeesne jaartii tan ta'e ni dabdaasi. Haalaan dhukkubsachuu jirti. Maallaqni si barbaachisa. Yoo mucaa adeera feetii haa ajjeestu ta'e lubbuu namaa galaaftee jirta. Saniifuu filannoon feeti. Jaartii ta'e baraartamu mucaa adeera feetii ajjeesta. Aboo filima horoo ilaaltee dhufte isaaf deetis. Okay. Garuu laal maal seete? Boosuu daawwan harkachuu baade maraachi biraatti ilaaladha malee na ajjeesu qaboo. Ambaarachi wani filannoo biraatti ilaalama. Filannoo biraa ilaallata. Gaafii tana karaa salphaan deebistee silaanii fi haa ajjeestee illee daftee ajjeestee jechuudha. Saniif hin dafee sii godhee yaa ammaaraatiin biraan ni jira yookiin filannoo biraa barbaaduu biraan ni jira gaafachuu ni dandeessa. Tole karaa manaatiin si deebisame warra manaa. Okay. Badoo osoo dooraala lakkoofsi sun meeqa isa 30,000 ani dooraala 30,000 siif kanne jaaladhu jeenan jaaladhu ni dandeessa. Hayoo kas ta'e maal irraan si jaaladde? Maal irraan si jaaladde jiime? Naa gaafadhu. Akkasii waliin jaaladde kontiraatii waliin farramne jechuudha bara. Kontiraataa san na jaaladhu ni jettaani fakkeenyaaf sin jaaladhu ni jettaani gaafiin siidha. Sin jaaladha ni jettaayi dooraala 30,000 yoon sii kan. Joo abdii dhugaa si hima. Haya ji'a kana irraa nu fuudhee daba'uu barbaaddaa meeti? Okay, jedhe. Okay, gaafii itti haatti maal jettu jette. Koo gaafii si baasu jira. Maal jetti badoo? Badoo. Oo. Hayyee gaafii taane. Gaafii hin taane hin baasu. Awoo gaafiin nama dila garuu. Okay, osoo hin kijibne. Koshoorinaa fi xaamiyaa moo haamiyaa guyyaa meeqa nyaattee? Koshoorii maal? Koshoorinoo fi xaamiyaa. Waan jechuun barbaadde beekaa hin jiraaye. Beekee hayyee deebisiif. Maal akka ta'e beeku oluu waan sadii waan gaafii gaafatamte. Okay. Gaafii biraa. Koshoorinaa fa'aa biraa jiru yaa ormaa nyaatanii dhufeessaa. Okay. Jireenya kan kee keessatti jaa? Silkii bilbilamu yoo jiraatte saa silkii fardiidha? Deebisaa fayyaatti sagantaa bituu keessa. Yaa sagantaa yaadamu jirtu daqiiquma xiqqoo hafe jireenya kee keessatti wanta gochuu hin barbaanne gootee itti gaabbite ni jira yoo jiraate maalii wanni sun? Wanti itti gaabbe
wanti itti gaabbee laal 2016 abdii yeroon egaa gaafa toora saniin biyyaa ba'uudhaa deema seegalee mucaa tokkotti waan kana warri natti dhiyaatan garuu ni beekanii wajji hidhamne anidha biyyatti 2016 gaafa maastar pilaan wajji hidhamne waraqaa wanidha waraqaa mormiidhaa suni mana isaa jirti seegalee haqabamu immoo nuyi seegalee ni beekama seera atilee keessa turte qeerroo machaalaa turte iccitii baasuun hin ta'u ni beekame ayyede abdee kan itti dho'isinee inni garuu gaafa qabu nu kanne hunda osoo gaafa isa kannee dhangaa abbaa gaamma osoo inni kannee osoo isa kannee saggaaffi jirta ayyee bada osoo jaartiin teetii jiraftu silkiidhaan nama janajjamtee ni beektaa hoo aboo roobuu nama jira fa'a aboo gaafumaa uummatallee balleessite boofteeti ayi okay yaa wo callaa lama dhufe way callaa lama dhufe way callaa bro baga dhufte baga nagaa naa dhufte bra fidii isinitti jiru dura reefu welcome umri dheerataa numaan jaasuu jiru dhufte callaa deeqa lamaaf isin nagu callaa deeqa lamaaf okay hottu callaa deeqa lamaaf nagaa koy khabiir callaa hottu baga dhufte callaa burqoqqoota sijjaa akkatti gaafii jalaa deebisi suusuu gaafii ta'u gaafatte Hai amo, me obsame kulikenya. Me obsame adawi. Callaa bitti Ibas ibsaneti. isin Uffata kaayameti. warri manaa humna dhaggeeffadha warri manaa garuu haqa jiru dubbattan baga jiraattanii ragaa baatan Namni silkiidhaan dawwalanii nutti himani. Hai amo, nu qaxxamu jirtani. Nama silkiin dawwalee ni maru kaase. badoo maaliif callisa koy Amo, ha. Veo deita. Ana Challa. ye. Oh. garaayo awoo warri manaa dhageessanii Miskin Gaafii qoflee kana. qofleetu garaa kiyya jaa. callaa akka naala ku dhageessanii okay Amma bakka gaafii irra dhaggeeffadha. deemnaa Aawamne bootaan taa'uun callaan tolfatu dhufee jira jira. dhaggeeffadhaa hundi keessanuu callaan dhufee jira gaafii reefu san irra deebi'u deema baga nagaan dhufte callaa hiyya dhaggeeffadhu gaafiin irra deebi'amuu qabdi. Maaliin hin dhufan na kattaftanii kuftanii nageenya kana. Gaafii irra deebisa dhaggeeffadhaa hundi keessanuu badoon kanaami Aawoo. afaanii tattaragadin iyyaa Raju. okay badoo Yahman. Tashoba. Yahman ta mazur thana. Eda. Ayeeri wanti gaafadu. Gaafadu mama. okay gaafachuuf hin deemamee gaafii jireessa Mana amman silkiin dawwalamee Okay. natti meenadii sinyaa. dhaggeeffadhu badoo Aye. gaafiin maal jettin beektaa ilmoon badoodhaa laal garuu akka reefurraa hundi keessan dhaggeeffadhaa badoon akka reefurraa yoo haqa jibutee wallaahi gaafii inni lubbuun asitti dhuftuun isa gaafadha gaafii deebisaa reefurraa xiqqishoo jijjiiramu badoodhaan ilmoo badootiin baay'ee dhaggeeffadhu ilmoon badoo ispoortii jaalatti yookiin mana ispoortii dhaquu jaalatti yoo jennee
ilmoo callaa bakka duwwaa maal jedhama? Hima me. Hima. Me hima ga. Eborcha. Akka reefirra xiqqishoo gaafii jirtee hangaafii ibidda sanan si fide otuma callaan jiru. Okay. Numaas hin dhago. Ayyee. Numaas hin dhago. Callaa ilmoo badee jiimoo yaadate ilmoo callaa. Gaafii akka reefirraa yoo ilmoon callaa bakka duwwaa jaalatti. Akan dheeressin deemi dabibi. Adee deebisi. Ilmoon callaa keenyaa. Ilmoon aktara callaa keenyaa. Jiima jaalatti biraa jiima dalaguuf jiima jaalatti. Aboo tiimoo hararaa huulii qabdi. Ba'a hammaan akkami namni dhagaa guunamoo qabalee. Akkami namni qabalee dhagaa guura. Ay ispoortii duuba ispoortii dalagisiin ilmaaf. Ilmoon xiyya kubbaa fa'aa tattaafatti malee dhagaan guurti deemtee. Kubbaa fa'aa tattaafatti yoo aguuruu fete namuma fa'aa waa gargaarti malee dhagaan guurti. Ayawdee. Aboo ilmaan sagantaa laayif eegalee sassaabanii. Gaafii biraa ni jirti Ebshir. Baga dhageessa warri balaa akka inni callaa yoo dhageessanii baga dhageessan. Okay. Dhaggeeffadha. Ayyee. Gaafii waan nuti taphatan qaaqeema namaa silkiin dawwalee har'a kattafamuu jirtan anjaaniitiif figaa dhufe. Waan taphatan osoo takkaan isinii isiniin godhu natti himtanii isinii isinii godha malee akkanumatti isinii isinii hin godhu. Feetamisa. Miima. Takkatti. Gaafii itti aantuun gaafadha. Gaafii itti aantuun gaafachuu deema callaa. Ilmoo badhaasoo duuba nan gaafanne reesii bitee bisa ilmoo badhaasoo immoo. Callaa. Jiimuu kun jaalattu. Callaa. Callishaa mangistii. Hormi jaarati moo ishi. Namni jennu ilma sharmuutaa namni gidduu jennu. Okay. Badoo dhaggeeffadhu. Gaafii irra sii deebi'a. Biraa kudha jaanyu sana irra dawwaluu jira. Irratti jiru. Nama gaggaafatu. Okay. Callaa. Gaafii gama keenyaan dabarsaa? Si gaafadhu? Okay. Gaafii callaan gaafadhaa. Dhaggeeffadhaa hundi keessanuu. Naayyee. Callaa. Mataa jiru jirtan. Dhaggeeffadhu. Bineensa guddaa tokkotu ala jira. Bineensi sun dirqama nama nyaatu malee gartee bakka san hin deemu. Hin dabarsu. Nyaatu qaba dirqama nama takka. Isin immoo achi keessa ka jiru sihii, badoo, jaartii ta'eetii fi ilmoo ta'eetii. Eenyu kan ta'ee fi bakka san dabarta. Awoo maal taate bineensi guddaan mana keessa jira moo ala jira? Ala jira. Mana san keessaa dirqama nama takka kan ta'ee fi ba'uu qabda. Duuba mana keessallee bineensaa jira. Mana keessallee bar bineensaa jira. Agarteemi ayyee qabadda. Nuti akkamii godhanidha. Bineensa mana keessa jiru bineensa san nurraa nyaatu jedhee itti erga bineensa mana keessa jiru sun nurraa nyaatu. Irraa qabalate. Okay. Callaa dhaggeeffadhu. Gaafiin ati reefuu isan kan mennaan jaalala seete isa? Isa reefuu kan mennaan jaalala seete? Biraa bar wanni murteessaa bar hayi. Dibaati filataa bar. Tishartii xiyyaan laayifii seentanii? Tishartii xiyyaan laayifii seentanii? Wallaahi. Tishartii xiyyaan laayifii seente nyaata.
Yaar. Aku komentar dokumen konkonya tuh. Salah. Amma dokumen jingalaki. Eh? Dokumen jingalaki na dokumen Ah, usi kobri. Akka tujara kobri usi baka. Koble koble na dokumen. Wallahi dhaggeeffadha. Namni dhibbaa fi jaatama balas jala jirtan ijoollee tana follow yoo godhuu baattan wallahi billahi walitti isduu. Okay. Callaa gaafii tana dhaggeeffadhu. Callaa jaartii Abiyyi badoon deebisee jira gaafii tana. Jaartii Abiyyiitiin maqaan ishii Zinnaash yoo jennee jaartii Taayyee jennee bakka duwwaa maal jenna? Zinnaash Taayyesh Jaartii Abiyyi jennee jaartiin Abiyyi Zinnaash yoo jenne maqaan ishiidha. Jaartiin Taayyee jennee bakka duwwaa maal jenna? Taayyesh jen. Taayyee. Salaan kami. Taayyee jennee jeera. Okay. Callaa dhaggeeffadhu. Ayye. Callaan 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 lal warri dhaggeeffadhaa warri koomantiidhaa gaafii dila takka barreessu jirtanii sa'aan teenyalleen sagantaa badhooti sagantaa callaadhaa walitti dhufnaa badhoo callaa hanganumaaf hin naqee sagantaa callaa irratti immoo walitti deebinaa callaa gaafii tokko qofan gaafadha. Okay si gaafachuu bidde yaa dhaggeeffadhu. Callaan jaartii qaba jennee bakka duwwaa yoo jennee ammas deebinee callaan nyaatarraa nyaata babbareedaa piizaa fi bargar jaalata yoo jennee badhoo jennee bakka duwwaa Antara si wajjin jaartii isaa biyya alaa joo jirtii fi badhoon bakka duwwaa jaalata. Callaa maal nyaatu Gaafii galabattee na gaafatte malee. Gaafii galabattee na gaafatte malee. Callaan daash bargar piizaa fedhe jennee badhoon. Kanaaf turte gaafii naati garuu sibiinta. Callaan piizaa agar deebi. Abdee siiri jenne. Siiri jenne. wallahi awamna. Hoo dhagaye. Ambar waan isin jee laal waan isin jee bari callaan piizaa fi bargar jaalata yoo jennee akkasumas jaartii isaadhaa callaan jaartii qaba jenneeti bar callaan ammas piizaa fi bargar akkaan jaalata yoo jenne badhoon jaartiin isaa biyya alaa jirti jennee badhoon daashii fi daash akkaan jaalataan jee. Okay. Badhoon jaartiin isaa biyya alaa jirti jennee. Badhoo maal jettu? Ulbata akkaan jaalataa dha badhee maal uummata akka ulbanni isaa adda ba'a. Callaa no kanaal sagantaa dhufturratti amma namni gaafii biraa dhagoo qaba if jalaan fitin callaan bahuu qaba callaa laaluun qabdan ammaan Abooga hayee katafaa gaarii gaa jinitti haa tolu. Katafaa bareedaa isin haa tolu. Duraaja. Adanaa fitti dukaanin gaa nagaatti adda bahuu keenya. Wallahi irraa keessu boortadha. Waan si ajaa'ibu wallahi sa'a takkaa fi waa namni inuma irra koomantii barreessutti hin jiru. Inuma hundi qoflu jiran mana isaanii kakka kun imimmaa erga kun wanta san erga namni takka koomantii duraan bar koomantii jala wal jala jiranii. Okay. An gaafii badhoodhaaf fixadheetiin jira. Badhoo gaafii mana keessaa ol si haa baasu moo? Gaafiin asiin jirti. Gaafii lama fi sadii gaafa nuti akkas gaafii sadii nin baasaa fi badhoo sa'aan teenyallee dhuftee jirti. Badhoo gaafii sadii baaseetiifin akkasitti adda baana. Okay. Gaafii badhaadhaayyee ammata jaha dura bakkeetti wal agarre ni yaadattaayee. Badhaadhaayyee ammata jaha dura bakkeetti wal agarre ni yaadattaayee jetti gaafiin.
Eenyu jaa maqaan? Suusu. Amata jaha dura. Waa takka yaadanne bira. يا فلفلة. اوكي اوكي. قاعدين التياترو هاي تيجي. بدو إثيوبيا غساين جيسو فيتا عنقافي وزي تومن باسو جرانر لاينا مكالي لالي باسو تنجرو. Abshir abshir. ها بدو إثيوبيا غساين جيسو فيتا. Mana jawab sini ta'u. Namni reedduun taa'ee jibbaami. Taa'ee dara namni ajjeesuu barbaadu eenyu beektaa? Hangaasaa. Okay. Hangaasaa jaalataa gaafii takkaa tofee gaafii takkitti gaafadheet isinii baaseetiin samboodarra badoon waan takka akka nuu jiru isa gaafadhee adda baanaa jechuudha. Okay okay. Abdee gurbaa lobboleessa keetii keessa ilaalee fi ibsaa. Okay. Badooyyee sin jaaladhaa haadha manaa ta'e jaalala qabduuf muuziqaa tokkoon nuuf ibsii. Haadha manaa ta'e jaalala qabduuf. Okay. Isi akkuma wallisetti fi jira hoggaa walii ta'u wallee. Maka akkuma wallisetti fi baay'ee ayyee. بلو زر علي إذا بس الأبعاد ترجعني للسجاها بدي بس بدون خلاصة أكتي خلاصة موسيقى ولم به دارتم به قدم به ولا يزل بلو تو أكتي قد أجرتني جرتني من ولم به بلو ولا كيسر الرابية تكشف ولم به يزل Olam bae, garatam bae, olam bae, Video orang jadi drama ada kan ada buat receh. Video car bain jalan untuk kesemua demtani drama haro makan isa manja setan. Jika bicara aja, susum bau jurti. Olam bae, garatam bae. So akkasanii badoo mee dhumarratti maal qabda yookiin gaafii yookiin yaada nu qabdu. Dhumarratti isin immoo warri manaa miisteran isin hima warri manaa dhaggeeffadhaa oguu badoo wayin isin himaa hin deeminaa tattaa ayyadem. Ayyaa dhumarratti ergaan qabu warreen sooshaal miidiyaa irrattis gama diraamaatiinis gama hundaanuu warreen sooshaal miidiyaa irratti hirmaatan. Ijoollee teenya obboleeyyan keenya suudii jiraniif sagalee haa taanu yoo itti wayii dalaguu jirraa fi ganaa gadi hin dhiifamne abdee. Yookiis gama keenya waan qopheessinee jira. Warreen biyya jirtanis biyya alaa jirtanis bakka jirtan hundirtuu aga irraattis wal duuba jirraa wal duubaa takkaa qorrifanneet illee hin beenu daran immoo cimsinee ijoollee teenyaan sagalee haa taanuun jaa isaan immoo rabbi haa gargaaruun dhugaa wallaahi abdee akka itti jiran yoo argite hedduu ulfaata haalli isin keessa jiranii rabbi haa gargaaru du'aa godhaa fi akka dandeessanii nama amantii teessanii du'aa godhaa fi sagalee taafin jaanii gama biraatiin immoo abdee instaagiraama irra na deebistee mi tiktook reemuun tana na jibbisitee fooloo akka godhanetti himi sumaanuu fooloo nu godhaadhaa. Fooloo godhaa keessanuu hadaraa. Namtilee hedduutu jaalannaa wadoo kiyya hedduu takka galatoomi sa'aatii naa kan ta'e asirra naa hojii argamuu feetiif bum ulfaatu walitti sagantaa yeroo satti. Okay warri manaadhaa dhaggeeffadhaa. Wallahi har'a hedduu qoflee ture illee isin dhiisiti sagantaan hedduu bareedduu turte akka yaadutti hundi keessanuu ammas akka foloo gootan abdiin qabaa
abde sa'aatii qophii keetii nuuf dabalii jettee hawwi. Sa'a qophiidhaa yooniin dabalee ni beektaa amma sa'a meeqa har'a sa'a takkaa fi deeqa 20 teenyee an silaa sagantaan tiyya sa'a takka qofti taa'ee deemudha. Immoo yoonii fi sagantaan akka tolu ta'an sa'a xiqqishoo deeqaa muraasa waan itti dhuuf yaada keessanillee beeku abdee Hamzaa Leenca Islaamaa okay Hamzaa Leenca Islaamaa nuuf afeerii jettii Bahruddin tole siifin afeeraa Hamzaa Leenca Islaamaa yaada keessan takka mee waan jettan isinirraa fudhadheetiin sanboota waa isinii dhaamee waan fardiin isinii mudeemaa waan jabduu takkaan isinii mudeemaa hundi keessanuudhaan dhaggeeffattanii sanboota adda baanaa jechuu akkasitti. So sagantaa sa'a dabalii okay boom the show deem shane okay maaltu no akkasanii hundi keessanuudha. Sagantaa irratti komii warri qabdan komii takka immoo abdeen Harargee malee hin afeeruu ta'etti jirti. Garuu namni waan nama jee kana nama takka ofitti hin fudhatinaadha. Nama biraattu jee akkasanii sagantaa biraatiin walitti deebinaa hundi keessanuu hedduu nutti tolee wallaahi abdeen dabalii galatoomne Hamdi Oroo. Nama isin jaalattanii fi akkasuma nama isin hedduu dinqisiifattan miseejiin illee tahee yoo kanaa himtan taate yoon hin danda'e isiniif himfida nama isin jaalattan jechuu nama fedhe haa ta'u yoon kanin namni sun kamijjaa'uuf yookiin kan itti tolu ta'e hin fida isin immoo nama jaalattan yaada keessan naa qooduu hin dagatinaa yookiin istoorii gubbarra leen kaa ati yoo keessaan si dubbisan maa haajaa namaaf hin guunne hedduu takka dhiifama deebistu wallaahi yoo amma na yaadachiiste malee kun dafeeti waa irraanfadha maaliif akka ta'e hin beeku yoo miseejiin takka gakutti deemee gadoo laaluu rakkina deemee gadoo laaluu sanii rakkina saniitiin qabaa hedduu takka dhiifama abdee adaraa malee inni suudii nuti uff nu dubbaddaa gaafii keenya gaafadhaa ture garuu hin dubbanne fariyaa okay ijoollee suudiidhaa malee hin afeeru dhugaa abdeen ijoollee Harargee malee hin afeeru dhugaa ijoollee suudiidhaa ninjaa ijoollee Harargee malee hin afeeru nama jettaniif afeereetiin jira shawaarraa afeeree wallaggaa afeeree arsiirraa afeeree irra guddaan ijoollee Harargeedhaa tanuma anaa fi isinillee waliin beeytanii maaliif ni beeytaa nama dibdaa wallaahi okay na dhaggeeffadhu gaafii teessiif hin deebisaa isin lamaanuu mee nama beeytan hayyee kutaa kamirraa kutaa fedherraa haa ta'uu nama dinqisiifattan natti himtanii takka isin dideen hin beekaa Harargee qofa irratti xiyyeeffadhee hin beeku wallaahi waan akkana ilaalu hatta yeroo chaalenjii godhu hunda waan isin ajaa'ibu chaalenjiin qopheessu irratti ijoollee kiristaanaa hin fida ijoollee kiristaanaa irraa yoo akkam xiqqaate nama lama hin fida ijoollee musliima irraayis nama lama hin fida arsiirraa hunda yooni fi maqaa dhee jettan hunda aniin daakanii keessaan bilbilee akkana chaalenjii qophaa'u deemaa jee kaniin tiimu arsiirraan hin fida Harargee irraan hin naqa akkasittiin naqa malee kutaa biraa wallaahi waan akkana jibbarraa afeertee beektu eenyuudha afeeramee jibbarraa so nama dinqisiifattan kutaa fedhe haa ta'u bikka fedhe haa ta'u himaddaati yookiin natti himaa teekistiin illee aboo abdee nama akkanaaf feena jaati natti yoo himtan wallaahi ni afeera isiniif yooniin kadin duutee namni sunillee kadhuutee mu'aaz nasiif afeerii tole na akkasanii nama isin jettan isiniin fidaayyee abdii mudee neekist adko Khadiir Oromooti fi abdii mudee keessaa neekistii jettee okay Khadiir Oromoo yookiin abdii mudee keessaa lamaan keessaa tokko isiniif fideetiin dhukkee irraa qabnaa isaan lamaan keessaa okay abdii mudee yookiin uloo Khadiir dhufee jira Khadiiroon Dr. Abiy Ahmed Jibril Khadiir falfala okay Khadiir yookiin abdii mudee keessaa jettanii Khadiir dhiyoon tanallee Shueib Sheemin bro Shueib illeen yaa onni keessanii jira amma dura wal dubbisnee turre naaf Shueib soomanaatu addaan namni godhee nu bachiise inshallah amma sagantaa itti aantu Khadiir Oromoo yoo rabbi jee ni finnaa sanboodeef nama isin jettan malee kutaa fi maalii waan isin jettan kana wallaahi hin beeku asumaanuu ogguta akka hundi keessanuu daqiiqa lamaaf
akka aamin jettaniin barbaada obboleeyyan keenya kan suudii sanii fi du'aa'ii godhuu barbaada hundi keessanuu aamin akka jettaniin fedha bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam awo rabbi wallahi ni danda'a obboleeyyan keenya kan suudii rakkachaa jiru san rabbi achi keessaa nu baasu cinqii isaan keessa jiran san gartee wallahi isaanii fi rabbi qofaa beekaa rabbi rakkoo san irraa haa furu rabbi ni danda'ati waan isaan barbaadan guutee fi bikka sanii baasee gartee yookiin haadha abbaa isaaniitti wal garsiise yookiin jireenya sanirra bareedaa rabbi haa kennuu fi wallahi rabbiin mootummaa zaalima qawmata keenya zallamu jiru kana hunda rabbi irraa haa kaasu ni danda'a rabbiin nama haqaa nama ummataaf yaadu jee beeku san aangorra nu kaa'ee ummata isaa akka kunuunsu yookiin akka tajaajilu rabbi nuuf haa godhu wallahi obboleeyyan keenya kan suudii jiran saniif hundi keessan bakka jirtanii anammoo wanni guddaan godhuufii danda'u du'aa'ii godhuudhaa fi wallahi salaata warri salaatan hundi keessanuu du'aa'ii godhaa fi obboleeyyan keenya kan suudii saniif waan nurra dirqamaa waan ta'eef hundi keessanuu yeroo salaatan du'aa'ii godhaaf rabbii keessanitti booyaatii an akka kiyyatti anama miidiyaarra bahee akkasitti wanta godhuu sanirra kan hin filadhu wallahi du'aa'ii godhuuf hin filadhaa wanniin an meeshaa guddoon an godhuufii danda'ullee yoo jiraate du'aa'idha. Rabbiin du'aa'ii teenya warra irraa qeebalu rabbi nu haa godhu numarratti kanumaan isin jechuu barbaadaa bakka jirtanii du'aa'ii jabaadhaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti bum nagayaan naa turaa warri ooltanis nagayaan naa oolaa warri bultanis nagayaan naa bulaa arraan tana hedduu akka itti bohaartan abdiin qabaa sagantaa tanaa ciao isinitti haa tolu hundi keessanuu